Hiriyyaadhaan jedhiin kana. Kana nama itti duukaan jiraate. Isaan akka isaan itti taasaan hin argine mati koo. Maali? Hin ta'u jechuudha zamana. Dhugaa hin ka'u. Eenyuuf hin dhufama godha ammas. Isheen qalloo biraas isheenis jalallee qoodha. Yoo wal barsiise. Lamaan isaanii immoo. Arruman bareenu. Garuu immoo my@gmail.com dha imeeliin. Sirrii miti? Akkamitti bare kana? Kan akkamitti hin barere? Akkamitti bare? Isaan taan akkas hin jenne maal taate? Eessi nama itti? Sin beeku anoo safii si beeka. Gannata galeenaa amma dhuguma kun sirrii ta'a. Akkuma carraa amma tokko iddoo abiddaa sana galeeti waluma qixa gubannaa amma nuun. Gubannaan keenya tokkuma laa. Inni abiddi inni na gubuuf inni isa gubu tokkuma ta'a. Maa ittiin beekaa afaan akka dhiiraatti ni ilaalti ittiin beeku an qalluudha an ishee hin danda'u an maalidha an maalidha kan. Ganama hin kaatu. Galgala baqa galgaluma siree irraa ati kaate. Maal jechuudha? Maalan beeka? Waa tokko nama akkasii wajjin konneekshinii miidhamaa hin qabu. Maal taate isheen nama gaarii wajjin guddoonni isin Nama tasaa biyyoo haa taatu. Amma Gaarii. qaamaan itti wal taraaram Nama akkas. ifama gotaaf Dhiiga koo. Dhiiga koo. Maal jechuudha? Dhalaa akka hin waamne maqaa ishee. Akka hin waamne. Aanu dhiifama godhee raafatu Akka mana hin waamne maalidha? maqaa ishee. Akka hin waamne. Akka hin waamne.